dhaabbanna qabsoo bilisummaaf waliin tarkaanfanna wal malee waan qabnu waliinis daadhanna wal malee waan qabnu waliinis daadhanna osoo mirgi keenya alagaan jabu kiyyoon kiyyummarraa jijjiirraan qabu bilisummaan dhugaa tolaa waan dhufu hamma sirni phiphii hundeedhaan qufu hamma sirni phiphii hundeedhaan qufu dharaa hundeen qabne uumee ololee dharaa hundeen qabne uumee ololee diiniddaan nu baasuuf hedduu bol'olee ummataa fi waboon addaan hin baanu gabrummaa buqqisuuf gamtaanaa qaanu phiphii buqqisuuf gamtaanaa qaanu seenaa tole kabajamtoota uummata Oromoodha kabajamtoota sabboontota ilmaan Oromoo akkasuma kan biyya adda addaa jirtan kan isiniif halkanii kan isiniif guyyaa kan biyya keessa jirtan kan biyya alaa jirtan kan ollaa Oromiyaa jirtan hundi keessanuu bakka jirutti nagayaan kiyya isin haa ga'u nagayni Oromummaa kan kabajaa fi ulfinaa isin bira haa ga'u kuni diriirsaa Elemooti baga jiraattan seenaa welcome xiqqooni haasoyna share waliif godha I think namni hedduun sa'a kana rafuufaa danda'a sirba ni quuftaaf shir sirba waan sirbaa baantaami boru akka ajaa'ibatti warri as jirtan qaamaan dhuftanii warri halaala jirtan karaa onlaayinaatiin karaa laayivii feesbuukiitiin miidiyaadhaan argachuuf teessanii boru koonsartii guddaatu Minisootaa keessa jira aartistoonni Oromoo jaalatamoon kabajamoon har'aan tana sabboontonni ilmaan Oromoo ka'anii marxifatanii kunoo qophii ajaa'ibaa Minneapoolisitti qopheessanii jiranii kan as jirtan qaamaan as jirtan yeroodhaan bakka keessan akka qabattan isin affeerraa dubbiin ammaan tanaatii fi wanni kalee ture gargari amma barri bara xiiqiiti barri bara qabsooti bara Oromoon qabsaahuu qabdu bara qabsoodhaaf maayyii jechuu ni dandeenya kanaaf akka ajaa'ibatti yeroodhaan bakka je'ametti dhuftanii bakka akka qabattan Oromoon hedduu xiiqidhaan deemaa jira hedduu aaree jira aariin kuni agartee aarii qabsoo ta'uudha qaba aarii xiiqqachuu aarii qabsaa'uudha aarii falmannee bilisoomuu ta'uu qaba aarii yookaan yeroodha kan oduu qofa akka hin taane aarii bilisummatti nu geessu akka ta'u asumaan ifitti himuun barbaachisaadha maaliif yeroo ummata ollaa keenyaa hoggu laallu maaliif hin aarre hedduu nama aarsaa hedduu hinaaffaan nama qaba dhuguma rabbitti ummata Tigree yoo laallu hinaaffaan nama qaba jechuudha ummanni kun ummata Oromoo irraa ummata kutaa tokko hin geenye jara keenya ummata kutaa takka hin geenye ummata just like kutaa Arsii jechuudha kutaa Arsii kutaa xiqqoo takka mallee kan diina hedduudhaan marfaman ka asii Phiphiin dhooytu ka achi Eertiraan dhooytu kan gamana Afaarin oliin Amaarri kara hundaan marsanii kutaa tokko akkasitti karaa samiitiin karaa dachiitiin marsanii yeroo akkasittiidhaan kanarraa dandamatanii kanarraa hafanii deebi'anii jara san biyyee nyaachisanii biyya isaanii keessaa baasanii lafa isaanii hogguu bilisoomsan jara keenya maaltu nama dhagama hinaaffaa miti hinaaffaa ani nin gubadhee kam hinaaffaa nama gubduutu nama dhagama jechuudha maarree isaanis lubbuu kateenyaa qaban agartanii lubbuu takkuma qaban namni lubbuu takka sanduuqa kaatee lubbuu takka dirree qabsootiin dhaquun jiru jara keenya
lubbuun takkuma takkittiin sun ol baati malee gadi hin baatu ilmi namaa guyyaa dhalate duuti sirraan oolamtu eessattuu numa duuta koronaanuu nama miliyoona meeqa fixe barana yoo akkas taate maaf du'a kabajaaduu qabna obboleessoo falmachuu qabna nama miliyoona 60 jechaa himachaa amraan tana gabrummaa jala dhiitamnee qabsuma dhiiga ilmaan keenyatiin fuunee achirra keenyee injifannoo ummata Oromoo kan wareegama qabsoo ilmaan Oromootiin dhufe kan qeeroo namni 15 irra wareegame deebitee diina keenya taatee yeroo arraantan Oromoo ajjeeftu Oromoo hiitu Oromoo qaanyeessitu Oromoo salphiftee nuti salphannee namaa gattaanee mataa ol qabannee yeroo dubbachuu dadhabnu maal gabrummaan kana alaa tuffiin kana alaa ho'eessa jira maaf hin hinaafne maaf nutti hin dhagayamne asirraa kaanee lama dammas gabrummaa Tigree jalaa baanee gabrummaa Amaaraa jala seennaa no way no kan akkasii yaaduu jiraate karaan kun hin baasu Oromoon kaanee falmachuudha qabna falmachuudhaaf ammoo tokkummaadhaan walitti dhufnee malli maali jennee wal gaafachuu qabna malli jiru tokkoo fi tokkichi jiru karaa hidhannoo waboo ta'uudha hundi keenya yoo ati waraana hin qabaanne yoo ati humna hin qabaanne kabajaan hin jiru addunyuma tanarrattu kabajaa hin eegin karaa biraatiin haruma feeten injifadhu ati karaa nagayaatiin feetu qabsaay akkuma feetetti qabsaay injifadhu gaafa 4 kiiloo geesse qawwee qabuu sirraa fudhata tana ifittimi akka gaaritti fittimi namni aqlii qabu ummanni aqlii qabu ummata isaa hidhachiisa ummanni waa beeku ka Afrikaa keessatti dhalachuu if beeku keessaafuu Itoophiyaa keessatti ka if quba qabu ummata isaa hidhachiisa akka gaaritti hidhachiisa haga funyaanitti hidhachiisa sababni qawweedhaan malee bilisummaan numan dhufne abadan tana fitti himaa qawweedhaan malee bilisummaan hin dhuftu hin jirtu hin suuftanillee funyaaninillee kara feeten qabsooytee yoo 4 kiiloo geesse kabala sitti cufanii sirraa fudhatan hidha si guuranii si hidhanii si harkaa fudhatan eenyu sirraa fudhata beeyta warra hidhati warra humna qabu warra qawwee qabu sirraa fudhata jechuu akkasitti beeyta akkasii yaaduu danda'utu nurra jiraata jechuu dhugaan jirtus tanuma kanaafuu xiqqaa fi guddaan keenya kan bahaadhiyaa kan kaabaa kibbaa hundi keenya waraana bilisummaa Oromoo deeggaruu waraana bilisummaa Oromoo tahuu hidhachiisuu deeggaruu qabsaa'uudha kanaatu bilisummaan nu geessa yeroo takka gabrummaa Tigree yeroo takka gabrummaa Amaaraa yeroo takka gabrummaa biraa ummanni biraa kis wulii dhufee nu bulchuu deema yoo isin hin hidhanne yoo isin hin qabsoon wulii taraan wal dabruu ta'an umrii keenya guutuu gabrumuma boochuma himaa iyyaa hanga yoom jiraan amata ganna 100 wal jiraan ni bar erga cabxees Oromoon arraa miti jaarraa 16ffaa 17ffaa 18ffaa 19ffaa 20ffaa arra jaarraa 21ffaa keessa jirra bar amata 100 meeqa gabrumuma himanna gabrummaa dhaalama goonee ilmaan keenya dabarsina no way no dhala kanarratti xumuramuu qaba gabrummaan dhala kanarratti xumuramuu qaba namni Oppidiyoon Oromoodha Oromoo fuanaa gooti gaafii ummata Oromoo deebisti jedhee oppidiyoo kajeelu ifumaafuu oppidiyoo san hin ga'unni dhugaa rabbii dubbachuudhaaf oppidiyoo waan kajeelan hin qabdu oppidiyoorraa bilisummaa eeguu jechuun tiitisserraa damma eeguu jechuudha tiitisni dammeessa just hiikaan isaa kana oppidiyoorraa mirga ummata Oromoo eeguu jechuun oppidiyoorraa kabajaa Oromoo eeguu jechuun oppidiyoorraa bilisummaa eeguu jechuun tiitisserraa damma barbaaduu jechuudha yaa rabbi tiitisi yoom damma naa dammeessa jedhanii amata dhufaa dabraa tiitisserraa damma eeguu jechuudha akkasi dubbiin kanaafi oppidiyoon kaleessa juntaadha ifiifuu juntaan dhaltee guddiftee jechuudha
juntaan dhaltee guddifteetu isin warra biyya alaa keessaa ta'u sabboontota Oromoo warra qabsaa'u hunda qabsaa'ota Oromoo hunda juntaa jee warra juntaa deeggaru yookaan warra juntaadhaaf harka dhawu jedhaniiti nama kompleenuu barbaadan. Laalamee barreeffatti dubbiin akka garagalte laala fujjisa jechuudha. Fujjisa jechuun waan silaa mataan dhalachuu qabu tamiilaan dhalattu jechuudha. Oppiidiyoo juntaan dhaltee juntaan guddifteetu deebi'ee juntaa namaan ja'a. Isaan irra sabboonaa if godhanii jechuu sila. Warra Oromoon duutee gabrummaa Tigree jalaa isaan baafte jechuudha. Siigalee Oromoon duutee isaan bilisoomsikee deebi'anii Oromoo ajjeesaa jiran. Kun dhugaa miti. Dhugaa dirree jiru. Haqa. Waan argamaa jiru, waan ijaan argaa jirru, waan hundi keenya galgalaa ganama argaa jirru jechuudha. Kanaaf ummata Oromoo kabajamoo hardhaan tana malli jiru kaanee xiqqaa guddaan keenya jaarsaa fi jabaabirri keenya bakka jirrutti humna Oromoodha. Irree fi gaachina ummata Oromoo waraana bilisummaa Oromoo gooticha waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbachuun sodaatamuu hin qabu. Sodaatamuu hin qabu. Zigaal bakka kana hin jiru. Ifaan ifatti gabbaanee waraana keenya bira dhaabbachuu qabna, deeggaruu qabna. Hidhachiisuu qabna. Isatu kabajaa keenya nuu fida. Isatu mirga namummaa keenyaa iggitii itti godha. Bilisummaa keenyaaf iggitiin keenya gooticha waraana bilisummaa Oromoo waboodha. Waboon bakka hunda jira. Bakka hundatti jabaatee diina funyaan qabee jira jechuudha. Oromiyaa keessatti. Waboon kun uumaa takka faayidaan fidu jettanii warri yaaddan yoo jiraatte atuu faayidaan qabdu. Maaliif faayidaan qabne? Jabinni waboo jabina kan keeti. Situ faayidaan qabne waboon hin jabaanne jechuudha. Gaafa ati faayidaa qabdu, gaafa ati jabaatte, gaafa ati haatee waan dandeessu goote, waan dandeessu nama goosisiifte malee. Maaf hin jabaanne isaan? Maaliif hin jabaanne? Hamileen kan kee, gargaarsi kan kee, jabinni ati asii qabdu, jabina humna kan keetiiti jechuudha. Hiikkaan isaa akkasi. Osoo atuu hin jabaanne isaan jabaatanii nu agarsiisanii gaafa san jabina isaanii himnaa gaafa san isaan deeggarraa yoo jenne immoo fujjisan arreefu himusanii jechuudha. Sii galee? Nyaanni odoon ibidda jalan keenye osoon okkotee jalatti ibidda hin guurre qoraan yoon jalan keenya yoon jala kan shinne ifumaan marqinaa haa bilchaatu jechuudha gabaabatti. Shuumoon akkami bilchaatu yoo ibiddi jalan jiraan ibiddarra keessee bas gaa shuumoo bilchaadhu yookaan an sigannaqeetiin si biraa deemaa yoo jette shuumoon yoo ibidda hin qabaanne marqi yoo ibidda hin qabaanne yoo qoraan jalan jiraanne akkami bilchaata. Waraana bilisummaa Oromoo yoo biran dhaabbanne yoo hin gargaarre yoo hin jabeessine akkamitti jabaateeti injifannoo hangam galmeessee gaafa san ati isa amantee isa jaalattee bas arraan tan ati jabaattee jirtaa ammarraa kaasee sin deeggaraa sin gargaaraa jechuun ni ta'a. Eenyu sii jabeessa? Eenyu sii gargaara? Eenyu qaba inni sun? Eenyuuf jecha lubbuu takkitti mi'ooyituu jijjiirraa hin qabne tana kennee gaara keessa sii jira. Du'aafiif kennee jechuudha. Addunyaa atis irraa deemuun barbaanne tana. Lubbuu atis akka jaalakku tana mi'ooyituu tana. Kennee sii kennee achi jira. Lubbuu sii kennee itti mu barbaadu bakka jirtanitti waraana bilisummaa Oromoo deeggaraa karaa amantaniin godha ammas. Karaa amantaniin. Warri taaksifoorsii kennuu barbaadan taaksifoorsii kennaa. Warri hegeree kennuu barbaadanis hegeree kennaa. Karaa isin amantaniin jechuudha. Naa problem. Waraana bilisummaa Oromoo gahuudha. Wanni fardiin. Kanaafuu bakka jirtan kee jajjabaadha. Karaa biraatiin warra Minneapolis baga jiraattan isinit dhufnee jirra. Minnesota jirra. Koonsartii woboodha. Kanii amma gaggeeffamuu deemu irratti yeroodhaan sa'aa irratti bakka sanatti dhiyaadha. Kaleessa hedduu na boonsiftan warri Minneapolis koonsartii yookaan qophii artistii Lataa Qananii irratti warri argamtan galatoomaa fayyaadaa
Hogguun handaqu namni galmi guutamee ha galma keessa jiruu fi ha ala dhadhaabbatu namni wal qixa. Waan ajaa'ibaa. Warri galmaa nurraa gaddachaa ajaniiti ummata alatti ittisanii nurraa deemaa poolisa yaamna yookaan jedhanii hanga rakkatan takkatti jechuudha. Namni galma keessa taa'ee jiru ha taa'e qofa miti kan dhaabbatee duuba jiru gara nama 200-300 jechuudha. Sunuu seera ala akka biyya Ameerikaa keessatti kan kursirra taa'u malee namni kun bahuudha qaba. Galma kalee kan lataa kana irratti walgahii lataa irratti kaleessa namni seenee fi namni ala dhaabbatu wal qixa. Warra achi dhaqxan agartanii jirtan karaa ittiin seenuu dhabnee hedduu rakkannee alatti jechuudha. Maayii irratti akkuma ta'e teetiin seeneetiin jira. Maaliif kana jabeetanii kan konsertii artistoota irratti illee maybe dachaa ta'uu danda'a. Galmi nuti qabne galma ummata kana keessummeessu ta'uu dhabuu danda'a. Kanaaf kadura dhaqeetu kursii argata jechuudha. Kadura dhaqee kursii argata. I hope namni yeroodhaan dhaqee bakka ni argata. Kun ammoo akkuma kaleessa namni alatti hafuun isaa hin hafu. Maaliif jennaan yerootu yeroo xiiqiti. Yerootu yeroo hamtuudha. Yeroo Oromoon aare. Yeroo Oromoon qabsootti lafaa ka'e ammas. Yeroo Oromoon qabsootti deebi'e. Qabsootti deebinee jirra gaamma. Mudhii hidhannee jirra. Yaanni jiru yaada qabsooti ammaan tana. Karaan jirus kanuma. Kanaafuu kabajamaa ulfaadhaadhaa artistoonni keenyas hedduu galatoomaa artistoonni keenya bakka jirtanitti jechuudha. Wanni asitti yaanni asitti eegalee kuni yaada Ameerikaa qofa osoo hin taane Kanaadattis wal quba qabnaa deemaa jira jechuudha. Artistoonni Oromoo bakka jirtanitti magaalaa jirtanitti maaliif nama tokkos hin taane nama lamas hin taane bakka jirtanitti konsertii woboo qopheessuu qabdan. Yoo dandeenya dhufnee isinii wajjin hirmaanna. Yoo dadhabne immoo asuma teenyeeti wal tumsina, wal deeggarra, wal jajjabeessina jechuudha. Warri Kanaadaa jirtan Kaalgaarii, Torontoo bakka teettu bakka isiniif mijjatu magaalaa 2-3 keessatti bakka isinii mijjatutti konsertii qopheessa. Artistoota Oromoo warri biyya biraa jiran Noorz Ameerikaa, Kanaadaa, maali Ameerikaa warri jiran hangi dandahamu ni dhufa isinitti. Kan deemuu danda'u dhufeetti isinii wajjin hirmaata. Akkasuma warri UK jirtan artistoonni Oromoo warri akka Kadiir Martuu, warri akka Shukrii Jamaal hundi keessan warri Awurooppaa jirtan waliyaamaa konsertii woboo qopheessa. Waan takka hojjechuu jirra waliin hojjanna. Kan dandeessan isinis koottaa irraa hirmaadhaa. Ka Kanaadaa dhaquu dandeessan, ka Ameerikaa dhufuu dandeessan, warri Ameerikaa kan Awurooppaa dhaquu danda'u, ka Awustiraaliyaa dhaquu danda'u, kan Kanaadaa dhaquu danda'u. Dhuftanii bakka jirtanitti dirqama Oromummaa kana bahuun dirqama ifiifuu, dirqama ta'ee jira. Kanaaf sodaa malee, dhooysaa malee ifaan ifatti konsertii woboo bakka jirtanitti qopheessaa, galii waraana bilisummaa Oromoo qopheessaa. Erga kanuma dirqamni biyya alaa kana teenyee nuti bahuu dandeenyu. Salphinaa miti kun, sodaa miti, qaanyii miti. Oromummaan dhugaatis kana, sabboonummaan dhugaatis kana. Warri immoo biltsiginnaadha, warri phiiphiidha. Kan diyaaspooraa keessa teessanii asii mootummaa nafxanyaa deeggartan, fafateessan, way qaanyii teessan, way salphina keessan. Duutanii du'a tanaa alaa hin barbaadina. Du'a qaanyiidha. Minisootaa faa keessa ta'anii, Siyaatil faa keessa ta'anii mootummaa ilmaan Oromoo ajjeesaa jiru. Mootummaa siigalee kabajaa Oromoo agartee kabajaa saree hanqise. Sareen nagaa dhiise. Sareen keessattuu biyya faranjii kan akka sareen nama kabajaa qabdi. Sareen gabbiinaa teesse biyya kanatti. Maalin siin jaa waanin jee himuu qabu. Mootummaa kana hojii isaa hojii fokkotaa siigalee nuti Oromoodha janii gochaa diinummaa farrummaa kan takkaa diininuu Oromoo irra kan hojjetin godhan jechuudha. Mee ilaalaa gochaa biltsiginnaan dalagaa jirtu. Bara wayyaana keessuma ture ni beeynaa miti. Warri bara dargii turtanis ni beeytan. Dhaqqabdanii jirtan. Oromoon takkaa kana salphatee beekaa. Takkaa Oromoon akkana salphatee hin beeku. Takkaa jechuudha. Takkumaa anis bara wayyaanee kana bara dargillee hin beekaa xiqqoo. Bara wayyaanee kana agartee sirritti beeyna keessa turre. Takkaa salphina akkanaan garree kam. Salphina qaanyii keessattuu wanni garaa nama gubu maal beeytanii. Nuti Oromoodha.
Oromootu aangorra jira hoggujan akkanatti hidhitti humna qabatan garaa nama guba jechuudha. Oromootu aangorra jira bara hoggujan laalaame Oromoo maaltu aangorra jira? Oromeedha aangorra jira banjii bar Tigree irra wayyaa'u bar jara kanarra. Of course Tigree irra wayya wallahi ana gullaalu yeroo takka Tigree irra nu wayya. At least yoo xiqqaate Tigree yoo nu bulchite diina taa'anii namni kun diina keenya jennee walii ni galla Oromoon. Yoo xiqqaate jechuun Oromoo walii galti. Yoo Amaarri haa nu bulchu yoo Tigreen haa nu bulchitu. Wanni jennuuf maal beektanii? Yoo xiqqaate diina keenyaan nu bulchu jirennee walii galla. Bara amma laal diinummaan isaanii tan diina bira kuttee taate. Kan nu bulchu immoo Oromoodha ka biyya bulchu jiru jedhanii uummata sobaa, uummata burjaajessaa. Salphina Oromoo fuudhanii harka duubatti hidhanii ilmoo kichuu dardara sabboona addabaabaa irra baasanii haadha fi abbaa duratti rasaasa 20 akkanatti mataa keessa godhan maali Oromoo qaanyin tanaachi maaltu nama dhaga'ama? Kaleessa mee waan mallasaan hin dalagin kan abbiyyiin dalagaan jirre maali mee hasanii achi yoo dalagame waan mallasaan dalagerratti plus godhee yoo dalagaa jiraate malee mee abbiyyi maal dalage waan mallasaan hin dalagin irra dachaa godhee wanni inni dalage yoo jiraate malee wanni gaariin Oromoodhaaf abbiyyi dalagame takka lama jaa himaame dhugaa rabbi dubbachuuf. Hay bar wanni Oromoon ijjaaf qabdu, wanni Oromoon hayyuuf qabdu, wanni Oromoon qaroof qabdu bar qilintoo jira. Hay bar Johaar Muhammad faa ka isa bilisoomsetu ka kursii isa jala qabee Oromoo tana irraa qabbaneessee mee aficho takka meen ilaalla. Oromoodha jarri kun afaan Oromoo dubbatanii ja'anii kursii rakki isaan baasantu salphatee mana hidhaa keessa jira bar Baqqalaa Garbaa faatu mana hidhaa keessa jira. Hayyoota Oromoo, goota Oromoo bar Gammachuu Ayyaanaa faatuudhaa keessa jira bar Mikaa'el Booran faatuudhaa keessa jira bar